Opaira sajedamu hamma yomitti sajedamu macafarran furadde anga guyya saditti arrakkastuta guyya sadi booda lafa yaddegessa me bakka waqayyo nan jedhe nan ga jedha lafa waqayyo sin jedhe guyya sadi booda geessa abrahami kaase musee guyya sadi booda maal gore inna gaama petros guyya sadi booda maal gore yesus guyya sadi booda eessa akkenufe Yesus iyyuu guyyaa sadii booda. Yoonaas raajicha boqonnaa lama lakkoofsa tokko. Waaqayyo yeroo sanatti qurxummii guddaan tokko achitti akka argamu godhee Yoonaas akka liqimsu godhe. Har'a waa fudhannu harkaa. Har'a qophaa'eera. Kanaka baajati mana kee tajaajilli kee karaati ittiin deemtu hin fudhattu hin beekne baajati isaa qophaa'eera. Karaa barbaade iyyuu haa ta'u jedha ayyaati. Naaf qophaa'eera jedha ayyaa kana. Waaqayyo waan barbaade qopheessu fakkeenyaaf Iliyaas fa'a muka sana bira ga'uudhaaf guyyaa sadii deeme karaa guyyaa sadii deeme dhaqee beela'ee mukicha jala ciise ollaan hin jiru maatiin hin jiru namni hin jiru gaafa Iliyaas beela'ee guyyaa sadii booda gachiisu waaqayyo dhaqee allaattotaan akka jedhe qurraa garbichi koo guyyaa sadii booda dadhabee gachiiseera waan nyaataa fudhii ka'e Iliyaas dhaqee. Iddoo isaa irratti allaattii irraa foon fuudhee nyaate amma ammaatti allaattii mana qaliin qabdu allaattii qopheessee jira hin qopheessa waaqayyo jedha ayyaati ameen jedha ayyaa kaate mee afaan keessa mara naa qopheessa jedha ayyaati guyyaa sadiif halkan sadii ture akkasitti deemaa jira waa dubbadhu eessa bule eessaa nyaate eessaa shaaworii fudhate namni karaa deemu eessa dirashaansa. Magaalaa kan bulee ka'e yaalgaa kamirra rafe sha'ee maaliin bitate biddeen maaliin nyaate ameen jedha ayyaa kaate akkasii godha gaabe akkas qabee dub godhee itti lafaasidha. Guyyaa sadii booda kan inni lafa sana ga'e eessa bulee eessaa ka'e hin caafamne eenyutu isa gargaa hin jabe qurxummii qopheesse qurxummii keessa ka'e garaa galaanaa keessa firashii jira. Kaaffee jira mana sha'ee jira hoteela gurguddaa jira waaqayyo akkasiin jedha isa namni sodaatu ati moottiin ceeta qurxummii bichaatu bishaan keessa jira miti wantoonni qurxummii caalan bishaanicha keessa jiru qurxummicha bichaa miti bishaan keessa kan jiru nan dhufa gara dubbii kootitti dubbii kana yesus kiristoos irrattan xumura qurxummicha bichaa miti naachi roobi wantoota baay'eetu jira garuu yoonaas hin ciniinamne hin nyaatamne. Kaaffee kaffalee hin beeknu iddoo ni bulee hin beeknu bishaan ni bulee hin beeknu ergaan qaba siinisi lafa dhufee hin beektu eessa akka ba'u hin beektu eessarraa akka ramadame hin beektu har'a galgala jajjabeera. Yoonaas immoo garaa qurxummichaa keessa waaqayyo isaa goofticha hin kadhate. Eessatti garaa qurxummichaa keessa dinqiidha dheeme qobaa ciisaam garaa qurxummii keessa shufeeriin qabu maal waan akkanaa. Waldaa arganne ergaa hin qabnu humna inni qurxummii keessa taa'ee gin ergaa qaba. Yaa Waaqayyo ani rakkina koo keessatti si waammadhe. Ati yommus ana jalaa hin owwaatte. Waldaa kiristaanaatiif nama attamiitu kufaatii waldaa xinnaa jettan Yoonaas gaafa qilleensi ka'e hixaa buusaa jedhe miti eeyyee abbaa hixaan ba'ee fi fuudhaa galaana keessa buusaa jedhe hixaan utuu hin ba'in dura gin sibiila hiikanii waan nyaatan waan dhugan fuudhan waldaa kiristaanaa keessa kisaaraa waldaa kiristaanaa hin dhagahamaa jiran. Nama ergaa waaqayyo didu namni ergaa waaqayyo didu waldaa kiristaanaatiif kufaadha jarri silaa kana siraata kaffalan bishaan itti dhabatan maqaa eenyuutiif qilleensi ka'e maqaa Yoonaasiif ergaan sii qaba siitu hin beekne malee maqaa keetiif qilleensi ka'e dhiise ennaan hin dhiisuu takkan mokkora itti dirgin qilleensa ka'e as taa'e ennaan mataa yaaba itti gajjallaa taa'e ennaan gararraa eenyu taa'e. Qilleensa kaaftee waaqan tuuf nama si bukkeetiin qilleensa kaaftee si tuwedhiin seera uumamaa boqonnaa 22 lakkoofsa 4 Abrahaam guyyaa sadii booda oolaa arge ergaan qabaan fudhatta guyyaa sadii booda bakka bu'aa jireenya kee bakka bu'aa jiruu kee bakka bu'aa dibata kee bakka bu'aa eebba kee hin argite guyyaa meeqa booda
me warra mantan amanera nargeira jeda amana amana mana nargeira waqayyo jeda ayat qille sarras dume sarras karaqa bayra karaqa guyasa di chafat guyasa di ede machafatu zawde danjeina gafa guyasa dafa abraham olilale gafa guyame kafa guyasa daf yomus abraham darga kota isatin isin asumatura isin arricha wajin asumatura alif mucicimmo acci garas tangne isaganna isabodes gara kesa ditin debinajet gafna abrahamin gafata me mucaki arsana kenni abraham maljere waqayyo kopesa dande rufnai waqayyo kopesa anne rufna kamata ko na canake galgalagan waqayyo mucake na kalenna nami jo lemo jasa te mamar kizatinga namnama manti zatiga amma dime zatinga unam namnama santi wasata amma zari zatinga namni amma manti zatiga abraham jarsi wagga torba tabi torba tabi yasabai ala te gafa wagga dibato ko mucarga te amma yo manti kaba dundu masake sa yo manti kaba akasin jera waqayyo niti amante si basa shakkin me amantin ko na gegge sadayat waqayyo asittinan kai iddo kana barbaadu yo jettata yaada kenje jirin lafati jette no tusin gai waqayyo sana jesu ziaber ko bizugize waqayyo ronduba gara na mamida mati ani yo simide gara keti waqayyo sabamrisa anatu mide kanum na qaba fam mide mitire inumna kamne mo ofisan kabu humna kabu ergasi kaba abba kanin kamne hada kanin kamne zari kanin kamne wa na marra kai nargan la baya de gesa kara kab dakara ilen sarras kara kab dakara dume sarras kara kab dakara iru ke nyangu ta mal da dawda koba ke gofta da tonda kabda abraham ga iddo sana guya sadi boda ge mal tu ko pai na jetan ola tu ko pai tibuftei na betan gara mori ara tola arge kaini ge se mucada ola ne sadu be ola wa ke tubide oli chi enyu da yohannes bokonna to kurattar gatu yesusi arangama sum mal na jetan machafa kulkulu ka kuaraf ka kumofa gar fisa mal na jetan kumna yesus rajiru qurati mata sat ka ame enyu da qurati chen na jetan ipina gana ilman na mati yesus qurati ka atu mulul baba mulu jetta ko kan tingara gola but gesu wa qayo ko pese ilmina ma guya sadif halkan sadi gara lafa ke satru da yonas nana wera rakina buse abraham guya sadi boda mu ca sarra do buse yesus guya sadi boda na sirra cubu buse gurba inagama Yonas balana nawef guyasa di gara qurtu me kezataye Abraham mucasara idai kudaf bakka mucasati jeda me gaudaf guyasa di karade me ilmina ma Yesus satuna jana marra kladias dua barabara tikannu Yesu abarsa tikannu Yesu sari kele khamal Yesu tubunu raka sudaf guyasa di gara lafa kes Abraham guyame kademe ya Yonas guyame kademe Yesus guya meka fat doa ke me yada ke santas ke bisati bisa iyati guya sa di boda di mikot umur amira da Abraham Yonas Matius bukunnator bertainna wal titan wal wal fakatud barbada inargattu barbada amenjera yakati malgora barbada inargattu abraham barbada jira moria barbanne tajajila mutuntain wa gargachun dirka matheus kurajala kopsafur aloni haman garagagalanis milikitaim barbada garu milikita yona sirra kanaf milikinni tokolle inkennamuf isani inchede bakka milikita yona sirra kanaf tokolle inkennamuf milikita yonas gara qurtumif gara bishana jala kana boda milikitan barbaad alota milikiti kana boda ta usiritimu fudatte iftes ufat yesus samuke sanko pesa lapeke sanko pesa jibbara jalala hamachu rabachu ajesu ragargaru yofanne gari nta utanangin balbala majir dua barbara jirenya barbara lachunsa baja tawaka yotin kopai tu baja tawaka yotin kopai ne to koin chufa wan guyasa di boda ne enyu tu argata yonas milka man qurtumi da milkae
Abraham olad amelkai Yesus duamu emelkai melkofta kakun kenya wagasa di mau guyasa di mewari guyasa di etanarkan agar sisa guyame kabiya iyati kam ko guyasa di da iyati irade bi ajera ajera iyati irade bi ajera. Ila wawa kayo na timaju narkafura fotos batte daras batte boa kan uftias kesa jirt nama tua kimichi izajira namna kimichi izajiru kumura kina gadi kesa ira buleti si olti amma chi izajirti nama tu birajira akimu idet nabani amma ija harraba katte ejira fulla date ejira bishamina ninjal natu dan desi olin katu nansobe eye finchana chumati sagara atumati doshen chiftuna jaa amma nak e kasa da yesus torbanar a ufte dat dugabat ciao akimira katro kan kablu de fika ikot yesar ufte bi makana har makke sagana baka fatta sagara kana eye kana forkata kana sitkenani idime kana tarmako baka fatti attamanta yo amma mo sakanatti mo na darbeta ega utuna razin kan utai kana simmuru harma mali edime kana tafta desse mu chaosi facchu ndendesu harakati sirra ku tajeda yesus amen masiru kuba ciao main maltat tokodoko be kelle ndubatu kani sa wajinjirtu malu dubachu ndendo waqayyo ni sodattu mucaan ku ciran satu komada iya kada bar sundan do ciran sa kai tini ta ejira murre ke sabab nai dan mu ciran sa murani raka su ira sin tau du barti sin tau ola ta yaf hin kola fa ma chu torban kana kola su yachu ra ciran sa ke afu dani dime katlala ita bate de mayra yes makasini makasini timbu iranka sananjere wagayo nukuba yola fa ejete nukuba hanur saat akete di ta ejira akasit ta dema amma garu normali normali figa si bacci figa ja fig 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 naga ko tati naga ko otati anaf naga ko naga ko tati naga ko otati anaf dubacho dabda yero dubatu sidukuba yero demto narukuba ya narukuba sidita meolu ta lakakot malgo nena nakimin operasini gona ramu renani ini mod ani operasini tau able nantu ku yesus na paisa intau jegele tita namisi madae yokiz madan sitiru da fikot ano manaketi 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 andande demo imatal andande demo itafal lamina kimbe telerkam koy koy yes ante adellem andi setalich dubartin to kojir takarai sagarate su konsidukup isamman ilalu mullatiko
Fulturati demu da kayongko. Ano mana keti, mana keti, mana keti. Eh. Masih good. Udah kubaratin apa? Masih good. Dapat tak? Kabi. Kabi. Yes, yes, yes. Nasa. Yes. Amma es sajara nama si midi. Ewa jenuf tiam. Hal kan guya karafin tita ketit igi yau. Iya, sirit aku buat. Ya, ya. Buat de malo yang kayo nalali. Akka daima daiperi tigo dati. Buat de. Arki jala go dati. Bugata. Tesa. Sanat tibanan umat anggala. Yes. Amman kat ikut ada Yesus. Kat irak kutera. Tidak ada jejak ramah kan itu fee finfinir lah tidak. Gocawa kayu naf gode. Mujangko hero alat tu kata bayi rukup di turte. Akada saat eh yeron mana kimi tiga sinu, mana kimi gara gara ti kan itu dia meyaci. Isani mori feri nus afani kara zaudi top setaliti. Zaudi top setalit amo mujani operation itu uk update dan. Isaiu tate yu rafu isudan desi. Rafu di Sudan desi nunjarani oboletin kenya toko kani gamara tajajalam to asjurti turte shito kata sa acitidin kipa yetu taa itin amana ale infayitu mutanke infayiti billama ta sheran ga nunjate mutanke san kumal ta te mal be malitin kabamte sinjala matan she te koture ga fadalete buddachu ndandesu nunjaran angafanul fature wa annatu dubatanin kabanturani guyaf tamisha nafa gafanu kitabati gesinu bekta wanta kanana njal amalo da ni sinanjatani jaden doktori gafat matanshe guddachu ndandesu kanajachuni mo muca kana guddina sheratti iba qaba lafa kawu sindandesu demu ndandesu akariyo tashe tabachu ndandesu maybe lubudani yujrachu di sudandesi kanisanu jalani akka sasate dufne asitti gafa kadatamu nammi referi hama battani jurtani finfinne rakan nuftan waqayyo natagarsisa jalan irgama gafa kadatani inni nargu kunimmo kan mucatinno timale nama guddamiti nun jalan sabodde badne asiasbane referi hama batam emiasfarra refer referu demo La tilik sau sau lais anu no. Angka wak ayo furi wak ayo natagar si sajuru mata se tontane onne she bran unjaran. Mata ramiti amma wan tujuru onner. Kalibi gara tayaze cinkelatu no. Sabode inkadatani mujankun izaran mujas nurkafu dan ibatani mujankun fayiteti saboda kana qofamiti izaran mujankun doktorotu mawarrakaz jarani tiyu gafita ti debi age san undaran ichiliji madagi matichilim madag bicha idilim baydime kako yochi demo man kamaret man nasata tichilim maindu tikikila idilim na yesau tfitrat gimash no hie digimti ma idilim setana ma idilim sifatar gimash ohono tfatare malatno selezi aki maybe yoy neger macha mar faligwal masale isanu bayiwot inditikosh Semua Quran unji bagi adil. Doros echania. Hallelujah. It is angin atmotum. Amen. Amen. Kazare kambu ala la doktereo chit iyake yonal. Amen. Kendu I. Amen. Amen. Kaila ba ol kayiti indanda mujariyai. Abba. Abba. Argerani
ያንቺ ለክሶ እግዚአብሔር ጋር ደርሷል አሜን አደራ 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 በቃ አደራ ዮጭ ቡከነተ ለሉት ያዲኒ ዳይማ ከነም ጀላነ ጀስንጀት ዳገራ ጀራ ኢየሱስ አሜን ኢሳቦዳ ዴቢኔ ፍንፍኔ ትጋለ ጀቹራ ዋቀዮን ጋለ ቴፈኔ ፍንፍኔ ትጋለ አከተ ሰዓት ኤጅ ያስጀትኑ ቀጣሬ ትሮ ዶክተሪን ዶክተሪቺ ኢላሌኒ ጋፈ ጀልቀበገ ሲኔ ኢትዋሲን ፍዲንዱራ ሙጫን ኩኒ ኦፕሬሽን ኢተው ቀብዲ ፕሮሰሲ ባዬ ደከኒኑ ንትዱበት ኢንፌክሽን ይሮቲ ኡልፋቱር ቴስተው እንደንደው ለፌሼ ወልት ዲፓዳ ከናፊዩ ድርቀም ኦፕሬሽን ይጎቹ ቀምና ገሩ ሙጨቲን ኩን ገና ጀሰዲ ጃቴ ኤፊ ሜሻን ቢያላራኑ ገሉጅራ ከረመስከረሚ ጥቅምቲ ከይሳ ኦፕሬሽን ይጎና አመሲቲ ኦፕሳቲ መነታ አፊንፊኔጅርቱ ጃቴ ኤፊ ጀቶኮቲን ሲንቀጣራ የሮሲያቶኮቲን ሲንቀጣሩ ሰና ዴቪታኒ ዱፍታኒ ስሬ ቀበተኒ ኦፕሬሽን ይታቲ ደከኒኑ ንጀዲ ጋፈኑ ዴቢኔ ደኑ ጎሉ ኢላሌኒ አይ ሙጫከነን በቀሱ አንጀዲ በቀሱ እንደንደው ከሰሴቲ ኢንፌክሽን ያደብራታ አመለ ሰሙሽ በነማዳ ዋኒን በቀክሱን ቀቡኑ ንጀዲ ኦኔ ሲስታናንሞ ዴምኔ ደኔ ኢላልቺስ ነው እንዱ ማሳላልቺ ሳጃኑ ንጀዲፍ ጋፈላልቺስ ነው ኦኔ ሲስ ካሌን ሲስ ዋን ቱንዱም ትሲዩ ነጋዳኑ ንጀዳን ከናፎ አቀዮኑ ጋለቴ ፈጣ anna akamma kestida banni asoflumiti manakeenya ke sagadda tuture mucajal qabadanu fi yerotti baye gammachu kenya enne gammannu ture yo baye tegu yafta mishanida ankaninci isayyu keessa kooti nanna'a irribatuunin qabaatin jechuudha manni keenya mana gaddaa ta'e mana boyichaa ta'e salpaa fakkaata gaafa keessiin dubbatan olmaa waaqayyoo yeroo namarra namaaf gahuudha kan inni namaaf galu andur gaafa namni dhugaa ba'u yaa'u baqa amma namarra hin geenyetti salpaamadha kan inni fakkaatu garuu obboloota koo salpaa miti yerootti yeroo hundaa nyaati nu didee dhugaatiin nu didee ganamaa galgala yeroo nutti boonyu turre abdii kutanne baqa induuti jalqabuma maaliif nu kenne amma nu jennee gungum nutidha garuu waaqayyo gaafa dhufu kaalkuleeshanii hin qabu kaalkuleeshanii mataa isaatiinidha kan inni hojjetu kanaaf waaqayyoon nu galateeffadha tol kaniseni dubatinira wana feyo jiraate abdi ega kunne obuletin kenya sunu fideerufte nu akatsa ega sagan danjal kabit kanu dufne rajin achumetunu argani wolimbeenu takawla garembe kunu operation ma referi hama ori batinu yiftan daima sagale rajitini suwamane chula rajitini wamane achies bane inkadate mefi waqayyum ega si okkam kelo mucake sani dabalera ergasi bodde radiation sammuseti inni soddumi sadirre tabate ture jeto ko bodde ga fageestuno doktoroni ilalani soddumi torbate guddate yesus if galat amen soddumi torbate doktorin ga fasana sem bakas jede debe mucaka na wanin bakasu fin kabu mucaka wanin duma ngoti wanta dai manni hunduma godan ngoti baye active da wantef bakastun isem barbaachu su jede afan masia biyalade mani birrio fi fituni sinafe ee kanaf waqayyo baasi bi garabiya ala rimuranu ambise tola mucanke senizini fayite baasi tokumale baasi tokumale osowan tokoy baasin asitti waqayyo mucakana nu fayise kanaf undum tikesanu lafajirtani olkati waqayyo nuuf galate gargara fi galate fadda maqaan keessan eenyudha warri isin bukkee dhaabbatan kun immoo maal keessanii ani maqaan koo boontuu tafarraadha asuma damaarraatiin dhufe ishee mucaa kooti ishee hiriyaa kooti isaan lachuummoo kan isheeti okay lafa kanatti maaltu isiniif ta'e maal dhugaa ba'uu barbaaddu wanti lafa kanatti nuuf ta'e waan guddaadha waan namni kamuu hin dandeenye kan ogeessi dadhabe waaqayyo mucaa koo jaamarraa bilisa naa godhe du'a oshii waaqayyo mucaa koo torbe sadanarraachu as hospital adamas geesine kan umfas geesine referi nun jedhani gara minilik hospitalitti durani mukatir kutee ture manuma keessatti na agartumsa kun baqaqee ture mucaasa kamida sateka agartum baqaqee akka carraa baqaa naanee nuti gara hospitala geesine asittin dandeenyu yoo minilik geessitan malee
nuti yom minilegesne yeronu jala fitenne kan umfagesne finfinne ges edome gagesne umfagesne undumtu garu furman ninjur utu makkas jennu bakteria umi kani agartun sakun argesene male nerku saizin sa tiqatera bakteria umira bakkanu tigesne umfagesne odund qarshitinu nafne rakachun kenye nafne ojiraga gulitan bodarra minilga fagesnu fayun satinno da nervi samu waji wal qabatera gara kanseri tijijira mudandaan bayul fat utuma kastinde debisnu operation yojennan operation yojechu fimma qorich biye ke sanjuru aga biya lati galutti opsane gani torbe ke sat se lemande debinam likit akka kana nutu de debinu laman sadanjimata baye dukufsete harmano du nyatanyatu hidisa kuna kamale yae ejisa waru makansari qaba mifakkat nargusber baka qedam jimata gesne qedame kasino le sambata church gesne homa jijiram ninjuru mucat jijiram ninjuru itu macimade mac macimade mangafa defino baka abdi kutane nutis na sheno boleti kokotu mi church gesna net ishenne gafa faca sa sadan harachu inufne baka muca mare faka banne ufne ija gafa jennu salba dagaru mormal ba yulfat kudu diamond amma sabo dem finne namni waqayyo tu makadatani o majani namo ta referiti yal sistani referi batte kanjir tu referi mana qodcha warakat Yesus ni mucakana ati kuni batten dem tu ero ni otti mana qorichat jalava mililikit dua hunna dua raikera hunna dua raikera itika biadat ija samal tu jamse kat edran manu makeseti injame amt qor gagaru jichira manjira nervi wajji makabete yes namana yesus ilali banamera baname ilali banamera Ejire amananna ko Yesus innab kabenya nagana ga ko unge jire chap kache kapi bola miskinat numarani mucabu tadenfi so sitti kadatani sani guya jima tarra kasenya ta sinyanne armanu du mucankun Asyik kegeliti, jauh lewat jin thawa cujal kabe, saizi nijasa kumpana mukabe. Yesus ifin malagalan ni ulfin ni malaf Yesus if. Aku masih geliti, saizi ndurwaliti jamte tu kunim baname, nyata guya puri ulkan ini dide harman lendide. Erga gafsana tidak imni ke akamida. Gafasi fajasa robi ganama ini rabu fati kun rata ragami ke kata kan niti ke imbekoi, kae bule rati. Akawarra kanseri gurracha way rabufate ture gafaswin gafasi debinu saizin sambaneme robi mo normali baneme bul am gafa jimata bellama qaba jimata sanegesin specialisti sena duran doctor ota tilale jimata specialisti tilal malgo tani fe gafach gesinu normali de jimucata na walqit addatera ijisa saizin sa tokko hundum tu walqit anchi warra doctor ota wami malgo tani fe wita tamal gotani fi nan kana gone dusan meeting jan kesa ko tu waqayyo gode sam meeting kana bode nubrati fitte ta de doctor ijimuca saizin sa agartun sa normali da isa normali gode yesus if galani kunim balajo bayi na magaddi si sa wayin dai makana ani wan braleng jedu abba hoji sate sa hunduma dandaw sa gara hunduma gara rajur abba kenya yesus kristos in fitil be fat engal tagalta
kuno mucaan fiigaa jira ijjisaa banameera waaqayyo dinqii hojjeteera isa ofiisaa hojjete mana kana keessatti hojjechaa jira isa ofiisaa jabanaa ture har'as banaa jira yesuusiif ulfinni hin mala ameen. Thank you.